Jenna kaa amma hordoftootuma keenyatti himnaafi. Hordoftoota keetti himee hordoftoota kiyya maaltu galche? Walumaani faamiliidha. Koollee keellee kan seenaallee. Maa yaaddofte silaa? Argitee diyaaspooraan ganda kennaa giiftii si kennaa jira galatoomi jedhi. Galatoomi ulfaadhu. Wallaahi naafiidha viidiyoo hojjechuun barbaada yeroo hunda nan dagadha malee. Yoom isaa taphnisi? 26. Hadhi guyyaa meeqa? Wayi borta'inna. Hayaat galatoomi fiigoo thank you. Qoyme? Ah, 24. Kalaas borin hojjedhaaf. Maal jettee hojjetta? Irraa nafiinaan jedhaan kaa. Eenyurraa? Naafii naafii Kadir. Mee fakkeenya sagaleen kee hin ta'a yaamichaaf mee jedhe. Maal jedham mee jedhi iyyuu sirraa dhaggeeffadheen kooppii godhaa silaa tiktookiin kooppiidha. Dura ati Digdamii tiraa godhi afurii kaa. bari hadhi bibiftu. Waman jedhu san wallaalee torban guutuu rakkataa hin jiru seeta. Wallaahi. Wallaahi maal jedhan isaa mee koomentiidhaan barreessaa. Naafiirraa Waan hin jira. hafiinaa gaafa guyyaa 26 tapha beellamaa kan tiktookii qabdi jajjabeessaa waan biraa dhabda. Gaafa itti dadhabde isin naasofti jechuu kooti tiktooka irratti. No gandummaa dhiisi ani yoo fuudhe ta biraa arsiis irratti fuudha malee maal wajjin qofa manatti ol guure. Ndee mana keessa na tumuu barbaaddanii? Sanaafi miti bar guyyaa taasoo dadhabde isinillee tiktooka irraan mana haasofti jedheetan malee. Garuu ijoollee tiktookii kana jiran keessaa keessattuu ijoollee warra soddaa keessaa zeddoon tun baay'ee daffaadha baay'ee jaaladhaan difratti isii በጣም ነው የሚያደንቃት wallahi. Saniif hin jedhaa bar guyyaatti dadhabdee akka carraa hafte Allahu akbar maddaan saree naa kennaante. Maddaa mangisti sareen tun Maddaa galatoom. Faaxee wal fakkaata. Eh? Ilaalin. Haadha faatee kana uummanni waan qalloo wayii siyaasaa. Wallaahi duuba sanaa yoo isin abbaatu joonsiinaan kun namicha furdaa sana qabatee rukutuu dhufaarsitan. Maa sila qoy isiin tiktook irratti maaliif qalloo taati sila? Morma qofa mul'ifti kan akkanatti. Laa dhaabbattullee wallaahi akka lafaa sana gonkumaa intiniin taatuun abboo lafatti bismillaahi maasha Allah. Inde madaamiin kan koo hanga siin furdattuu bar. Bismillaahi maasha Allah tabaarakallah. Tu xiqqoo qannaste bareedduudha Ati garuu. faaxii faaxee osoo wal eenyuun naqa? Inde inde firiin hin jiraa sila. Firiin hin jira deebi'ee. Wayi firii nama durii. Firii mangisti. Wallaahi baga jiraatte firii akkam ati nagumaa jirtaa? Antee firoonni kan kee jiran akkamitti waa hasaare? Akkuma nama dhageenye haasa'i calli miira keessa jirta. Inde. Happy birthday to you. Happy birthday haadha seenaa. Keekii fi muruu. Wayi dhiyeenyumaan kabajadhee bara waggaa 61. 62 sii kabaja bakka. Ji'uma ji'aana dabalu. Ee 62. 62. Abdii Mangistii galatoome ulfaadhu wallaahi. 62 sii kabajuu. Ayi naan kabajeen. Maal inni weelleen guyyaa dhalootaa sun maqaan isaa? Gaafa maalii jedha isaa? Gaafa dhalootaa gaarii moo akkas isaa? Gaafa. Akkanatti hin kabajamu bar doktor. Namni gastii ol gaggalfamee teelegiraamaan suuraa walii ergamee ati hin beektu pilaanii. Bakka taphni addaa tapha beellamaa wayii qaba. Doktorri walta wadaaddaraa irraa amma bakka kan kee mul'atu rakkoon. Zeeddoo galatoome ulfaadhu. Zeddoo Abdiyyee madda firii koo thank you so much Ola. Firii viidiyoo halkan halkan hin dhufnu bar. Maal inni Ante raammoon giiftii haaraan dhufte. Gurraachaan akkanas ilaalee kee amma firiin illee jira jedhaara. Een Gurraachaan sii kennee kee amma garuu kan amma naa kenne firiidha. Faamilii rabbi isin haa kabaju. Aboo baguma jaartii afaan qullaa asirraa gadi hin buusin na tuffatti sila. Uummanni keenya kun uummata kabajaati bar. Akka itti niitii nama jalatti horatan beeka. Hey, Yenee widdochi. Wallahi. La bara ati mootummaa argiteetuma xiqqoo intini jajjannaanuma si abbarataattaa irraa bara. Amma hafuura takka hin baafattu 15 1 2. Takkatti wixin jettu because bakka fira Ameerikaaf Kanaadaa qaba jennaan biyya baqaa keessatti jaartin fincaan hin fixattu, fincaan hafuura qabattu, bishaan fidi, buna fidi, nyaata fidi, kana miicci, kana godhin, akkatti akkas saggaarte. Amma akkatti giifti nama isin kennitan kun this is kana dalaga shuftu ciqicicii tokko malee jechuudha. Amma bakka Zeddoon Ameerikaa jirti, Firiin Ameerikaa jira, Abdiin Ameerikaa jira, Fiigoon Ameerikaa jira, Maddaan Ameerikaa jira. Firoonni kiyya hundi uumamaan tokkochi Afrikaa jirutti fakkaata. Rakkattee maarree firri kee baay'atanii doktor. Silaa hoo ana malee maaltu Afrikaa keessa jira? Zariin kenna abba torbatti hundisaa Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa jira. Ana takkitti qofa. Kanaaf rakkoon. Shufti of seentee daqiiqaa keessatti 7700 qabdaa bara. 10,000 si baasa nama yoo barbaadde yoo amanuu didde. Ta'aaf soda ta'aaf. Wallaa waan bareedaa goote firii. Haa taragaaga'u. Bar akka ati miira keessa galtuuf na kuulaa jiranii. Ay firii. Wallaa firii waan bareedaa godhe akkam. Seenaan hin kaane. Ay ganaadha kan seenaa sa'aatiin. Wamaan qabu qo'ime anteetu dibatte sirraa bareedaa. Ati viidiyoo bahi dibadhu. Akka jara weellistoota yeroo tokko tokko koofeerii seentee as dhuftaa rakkoo hin qabu. Indee nu bar kaameeraa kana jala taa'uuf dhufnee bar. Jaartii 10,000 baasa, lakkoofsa irraa ol baasa. Qoy qoy sittin hima. Nu gizee tiktooka dhufnu bar filteeri nurraa deemu wayii barbaaddannee babbareennee dhufna. Ati maa callistee ma dhuftee ol seentaan? Filtarii jijjiiradhu. Hin jijjiiratiin, jijjiiratiin dhiisi. Deemtee keenya irra kaa'attee booda immoo na intini jetta. Irratti wal lolla. Dhiisi bakka hafu. Jechuun ani bar yoo babbareede coggaarraa keetiif gaarii miti. Akkattuu shamarri kun beeyta asli asli yoo babbareede mootu gaarii miti, bultii silleef gaarii miti, dubartii jaarsa qabdu biraa taas jala teettee na laaltulleef gaarii miti beeyta. ታማኝ ወንድ ባል ለመሆን ነው። እኔ እንደዚህ akkuma hirriba akka itti live seenu siin galu ati. Faaraa እኮ ነሽ haadha seenaa wallaahi. Na arrabsaa jirtaa bar doktor. Eh? Na arrabsaa jirtaa bar. Eh, sorry jechuun afaan magaalatiin siif yaadeeti. Eh? Dhugaa rabbi si coggaarraa keetiif gaarii miti. Biiftuun kun faayyoo rafusaa? Duute tun manuma namaa jala deemtee osoo nama kana bolloo itti wallaahi. Miskiin wallaa guyyaa tokko tokko support godha wallaa. Maal godhu, akkanumaan mana keessan ta'anii isin eeganii isin kabachiisanii. Gammee mangistii kiyya rabbi duniyaa dhuma qabnetti haa kennu, rabbi mataa kee ola qabu. Amma suutatti yoo Allah. Dhuguma affeerrisee qabdaa seela. Gaggabde. Miskiina maana jalaa gaggabde taan rabbi jedha. Waan akkana argitee hin beektu bara. Ayii. Haadha ilmootii mee maa onni narraa dhaabdan ganama eenyutu mana mana daa'ima mana barumsaa naa geessa, please, isilleen rakkoo miti. Maaluma isin goote miskiintitti biyya baqaa keessa jirtu? Yaa Rabbi kiyya uummata. Bakka jaalala keessa tartanii narraa ajjeesaa jirtanii bara. Ijoollee taphaa isin biraa lubbuu jedhan, amma isinii taphaa isin lubbuudha bara. Gaggabde kun mute godhatee dubbataa hin jirtu. Bakka irraa dhaabaa, hin gaggabdii jedhe bara. Laa ilaaha illallah. Fiigoo gammee faddaa kiyya rabbi si dhaabge. Haadha seenaa? Badaa Oo bishaan. abbaa seenaa. Haa hin jirta alhamdulillah. Qalbiin na dhaabatee har. Maa dhuftee nan laaliin? Ati maa mute godhatte? Firiin hamburger si order si godha jedhee osuma hamburger isa eenyuun naan kutee bar. Hai asitti moo? Ee kaaka isin yoo kana xarabdan kun hin fidaa mima. Achi asitti sii xalabaare? Ee kaayiroo jedhaniituma Google goota itti naqxaa sama xaqxaq goota kaardiin kafaltaa fi fidee dhufa taaksiin tuktukiin wannoo motorri. Hin beektu ati kana. Wayi. Hin beeloftee silaate. Irri baase kaasuu sodaadha beela'ee. Maarreen Kabajaa ansii qabu godhattu? laalime. Ha? Kabajaa ansii qabu sodaa ansii sodaadhu laalime. Irri baase kaasuu natti ulfaate. Hin gootu rima akkuma yookaan faxuura nu gootutti. San gaafa Ameerikaa deemne godha jedheetti. Gaaffee mangistii kiyya habiibi thank you so much ulfaadha hin gaa karaa dhiisa miidhamtanii family. Wallahi dhiisa. Silaa biyya baqaa keessaa riskiin ta'e dhumaan jirtu boroo bitaa illee wayi laabiyaa kan laayivii kan dhufuu qabda. Hafnaa miti arma waan qabdan fixxanii boroo bitaan dheessitanii. Bara uummata dheessuu miti waggaa meeqa asirra nu waliin jirta. Family kunneen warra dheessuu miti jechuun bakka dhiisa. Don't emotional damage guyyaalleen guyyaa boqonnaati miti guyyaa dalagaati. Haadha seenaa sirba jaalalaa wayii itti sii banuure akkas ta'e bar faashinii. Ay dhiisaa. Laa dhugaa rabbi faashiniin akkas ta'e jaarsaaf jaartiin muuziqaa banatee asirra ta'a. Waan duraanii wal yaadachiifna. Nu silaa muuziqaa wal affeerree dur. Hinaaf nu odumaa wal bokoisaa bullaa bar gaafa illee faarota namatti illee. Bara keenya hin jiru barumsa akkana. Nu gaafsan bisootii karaa Xaaliyaanii kana haasawna. Karaa Liibiyaa kana waa'ee doonii meeqa. Rakkoo bar biyya baqaa kanatti ol fuchuun. Amma itti sii banuure. Galatoomaa hin barbaachisu amma. Bakka waa takka. Waa tokko hin barbaannu. Furmaanni maalire? Isinirraa gabbuunoore? Laa laa. Waan irra taa'aa jirta habiibti manni mana keeti. Firii mangistii kiyya madda abdiyyee fiigoo all of family thank you so much ulfaadhaa ulfinni isinirra haa bulu walla rabbi isin haa kabaju. Akkana yeroo tokko tokko gisee si dabbaree manni qorree wannoo jedhe akkanuma kootu yuwaasii kafalaadha seenaa mana oo'ifte. Antee leencoo eessa badde biyya galte? Intaloon gisee ani mute godhate seenaa hirribaa ka'e. Bakka nagaan bulaa isinitti haa tolu. Galatooma ulfaadhaa hundi keessanuu. Eessa heddan? Keessummaan bakka dhaqe yoo ture gaariin ta'onneeti gizmaan deemu wayya. Mana jaarsa keetii jirta bar keessummaa miti. Soorabbish. Haa akkasii. Akkas. Ijoolleen bar uffata aadaa arsii kana profile godhannaan arsii seenanii akkatti giiftiisitti ol guuraa jiran. Haa malee anan seene. Kaardii didee malee leenca fa'aa kennuuf yaalaa turanii. Ma an hadha irran kaanne bar ture ergan irra kaadhe. Akkasii. Waan asirratti arsii fuudhe seeyanii bar. Laa jarri sanaafi miti. Eh. Ijoolleen wayi biyya jiran nama hundi keenya nama biyya ormaa jiru. Oromoon tokko jedha namni biyya namaa jiru bara. Gandummaatti nama amanu hin jiru. Laa as dhugaa osoo gandummaa taate abbichi nu 4 kiiloo taa'ee akkasitti makiina jalatti hin qaxaqqatu. Hikmaa Jirta? Ani jechuun amma Abiy maaliif dhufee giiftii sii kenna doktor? Abiyyi giiftii kennuu qofaa miti akka ati kutaa afuritti biraa kufte illee natti himaa ture koomentii jalatti. Biyyaan ba'e malee hin kufne bar. Okay, addaan kuttee biyya baateedha. Biyyaa baanee bara Afrikuma keessa na naanna'arra malee. Ayii. Osoo jireenya biyya lafaa kun namaan darbu qaqqabdee barumsa xumurte silaa kantiibaa magaalallee taatu hin taate jechuu bara. Silaa ganduma keenya sanatti hojii wayii hin dhabu. Anillee silaa biyya baqaa keessatti rakkadhu bara mana qabalee taatu naa kennita. Silaa waluun arginu malee. Maaliif? Kanuu sababuma Masrii dhufuuti wal arginu. Eessatti wal argama ree silaa achitti? Mina baalasilxaanii minaan yoo taate jana jin inshallah. Hayi baalasilxaanii taanaan habiibi hin jiru wamti akkanaa Itoophiyaa keessatti habtaamiin habtaamii fuudha. Daasfooraan daasfooraa fuudha. Hiyyeessi hiyyeessatti fuudha. Akkas hojjetaan mootummaa hojjetaa mootummaatti heeruma. Hin jiru bara wamti akkasii. Akkamire? Barsiisaan barsiisaa fuudha. Doktorri doktora fuudha. Bakka waan akkas akkasiitu jira. Laa kun dogoggora odeeffannoo dogoggoraati kun haala seenaa. Dogongoraa miti. Kun ilaalcha sammuu keessaniiti waan naaf fiqirnu. Anuu yeroon biyya jiru sana ijoolleen aanaa keenyaa yoo isin ijoollee ganda biraatti heerumte maaliif heerumte dhiirri safara hin jiruun jedhan ture bar. Ati maaf safara keessanitti hin heerumirre? Sanii bar waan ganama namaan jedhan galgala fudhatanii galanii. Miskiin. Deemtanii rafittu ree? Deemnee rafna amma. Ee. Inni baatanii fidiyee. Dhiisaan asii kana doktar waan akkanaa achi hin geessin gaa maal taate asumatti fixu na bara. Waan hunda deemtee namatti hin himaan hin himaan waliin. Deemtee duruu na odeessitee dhufte. Laa deemeen odeessine hin gaafadhe malee. Meeshaachin Jirtaa? jira wallah nagaa sii qaba akkamachi. Nagaa nagaa fayyaa wallah. Asii namni ala hin jiru ree akkam Geemii taphachuu deemtanaan geemii taphachuu hin barbaadu just osoo walee dhaggeeffataa jira. No geemni taphachuuf miti yoo asliin taateef malee. Okay, xiqqoo walitti haasayaa bakka. Ay muudii kee. Maal saasisu kan isin argani? Na barbaadu turte namni bara ibsaa siyaam ibsaa siyaam jechuu jira garuu an soobaan si'ee bara. Amanuu qabda kan Namni useetu magista takka takka sii taphatu jiru dhufee siyaama siyaama jechaa waan barreessaniif gisee hedduu akkasuma hubadheeti. Ayinoo naaf gala sun immoo nama tokko tokko jira miree yeroo yeroo gaafa namni marti. Eebbisaan na barreesse eebbisaa irratti hin baree eebbisaan Eh? eebbisaa eebbisaatu barreessinaan baree. Akkas yaaduun na yaaddu qoy. Eh? Maal jettee? Akkas yaaduun na yaaddu hoo akkam? Dilas maraamte yeroo si yaada. Dilas maraamte. Dhugaa rabbii si yaada maal jechuu feeteetu? Yeroo akka ati yaadamtu ni beektaa? Maayileen akkasumatti si yaada bara. Biyyee. Waan asi yaaduuf na yaadne na fakkaata. No, si yaada. Xiqqishoo muudii kiyya sirri hin jiru har'a saniifi. Nama siin jee deeme ni beektaa? Kani booruu deema jee osoo hin eegu ta'e har'a deeman. Nama saahiba kiyya kaniin siin jee siimisa. Har'a deemani? Ee kainaan ganaa booru silaa paartii godhee waa godhee qopheessee booru qajeelchisee yaadu har'a deeman jechuu ani guyyaa hin beerre ture si galee. Aw maal godhatee karaa mana gaa rabbi si haa oolchu malee. Yaa dhugaa. Isheetti nagaa qabda. Nagaa qaba alhamdulillah. Baay'ee danaa baay'ee si galateeffadha dhiifama. Warree fi tanaatiif si galateeffadha dhiifama. Maali? Si dhageessisu isaa sagaleen kiyya. Sagaleen kee bariif duuba deebi'a. Jala sagaleen kee hin dhageessisu? Duuba deebi'a. Silkii kee tolaa immoo na biraayi. Kayeeti bar sagaleen. Nagaamaa. Kiyyaa. Kiyya ni dhageessisa seeraan. Sibiraa waa shaakkisaa jiranii mana keessaa waayii wannoo bante. Akkam jirta garuu naa qabdaati. Kiyyaatu sirrii miti Ispaartaa nagaa qabdaa. Kiyyaatu sirrii miti. Iyyaa jira bar. Kiyya moo? Mee bayi isin deebisaa bayi guutuu akka bayi isin deebisaa mee bii sirraa'uu danda'a. Kunoo gaa'es yoo miiti sii godhu agartanii nasaadha kiyya. Eshi.